لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي أبا برا بربيو دما maqaa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen. Biyya keessas kan jirtan biyya alaa teessanii sagalee waaqayyoo kan dhaggeeffattan hundumti keessan ijoollee waaqayyoo maqaa waaqayyoo nattan bultanii. Waaqayyoo abbaan keenya bara hamaa ta'e kana keessa utuu nagaa hin jiraatin nagaa nuu kenne. Dhukkuba baay'ee keessatti fayyaa nuu kenne. Jibba baay'eetu keessa jaalala nuu kenne. Mana isaa keessatti walitti nu qabee sagalee isaa akka dhaggeeffannu waan nu taasisees keessumattiyyuu guyyaa giiftii Maariyaam garameessa harma ishee keessatti hafte kabajuudhaaf kan nu ga'e galati guddaan ulfinni guddaan waaqa keenya uumaa keenya Iyyesuus Kiristoosiif haa ta'u. Maqaan isaa ka'ee harmeen isaan kan biraa hin hafne ulfina guddaa ergamoota birattis namoota lafaa irrattis kan argatte giiftii harmee isaa giiftii keenya Maariyaam. Ulfinni guddaan isheef haa ta'u. Baga garaatti hafuu giiftii Maariyaam akka afaan Amaariffaa tsinsataa isa jennu ayyaana ishee yaadannoo ishee kabajaaf baga hunda keenyattiin nu ga'e. Egaa narraa yaadannoo giiftii keenyaa garaa harmee ishee haannaa keessatti hafte yaadannaa kabajnas waaqayyoo kan inni nu barsiisuu barbaades guyyaa kanaa waa'ee ulfina giiftii Maariyaam attamittiin akka haannaa fi yaaqa irraa dhalatte kan nu barsiisuuf waaqayyoo nu eeyyame. Waa'ee ishee ulfina ishee maaltu dubbatame? Haannaa fi yaaqa irraa yeroo dhalattu maaltu dubbatamee fi dhaloota ishee attam akka ta'e gabaabsinee waliin dubbannaa waaqayyoo hunda keenya nu barsiisu. Itaafaruu wayi gabbuu diree hoomu kulloomu illee tsallawaa lelsiyoon. Kana jechuun tsiyooniin kan jibbanii hundi haqaanaanii gara booddee isaaniittis adeebi'aniidha. Tsiyooniin kan jibban haqaanaanii gara booddeettis adeebi'an. Tsiyoon jechuun maaliidha? Eenyu tsiyoon? Egaan ijoollee waaqayyoo tsiyoon yeroodhaaf akka fakkeenyaatti kan dubbatame biyya Israa'el keessatti magaala argamtuudha. Dhumisaa garuu raawwiinsaa dhugaan garuu giiftii maaramiidha. Attamittiin taa kan jiroo jiraate akkas dhanna qabaan yeroo kakuu duraa waaqayyoof addaan ba'uudha. Waaqayyoof qoodamuudha. Namni dhanna hin qabanne garee waaqayyootti lakkaa'amu ture kakuu duraa keessatti. Gara kakuu haaraa dhufnu immoo dhanna qabaan aadaadha malee barbaachisaa miti. Maaliin bakka bu'ee cuuphaadhaan bakka bu'e. Waaqayyo yeroo nutti immoo kakuu haaraa keessatti wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti kan amane kan cuuphame hin fayyaa kan hin amaniin kan hin cuuphamne garuu hin fayyu jedhee akka dhanna qabaan fayidaa hin qabne kakuu haaraa keessatti cuuphaan qofi akka barbaachisaa ta'e nutti himan. Kanaafuu yeroo akkas jennu immoo dhanna qabaan aadaa ta'ee jira hin bade miti. Fakkeenya garuu fakkeenyi dhugaa fide waan ta'eef. Dhugaan dhugaa ta'ee waaqayyoo wajjin yookiin immoo seera bommi waaqayyoo eeguu ta'e argameera. Kanaafuu har'aa dhanna qabaan akkuma akka aadaatti jiru dhugaa ammoo argamsiisee cuuphaatti akka jijjiirame wanta ilaalaa jirrudha. Egaan faarsaa 86 lakkoofsa 5 irratti immina tsiyoon yibilsab namni hundumtuu yaa tsiyoon harmee ko jedha. Wabiisii tawalda bawusteeta namni ishee keessaa dhalateera wawutu lu'uun saarara waaqayyoo gooftaan raayyaadha ishee cimseera hooti ishee jabeesseera hooti ishee filateera hootiidha. Ijoollee waaqayyoo asirratti waan hubannu himna tsiyoon ibilsab jechuun namni hundumtuu yaa tsiyoon harmee ko jedha namni immoo ishee keessa ilaala namoota hin jenne
namni ishee keessa dhalataa jedhe namoota dhalatan jenne. Biyya akkan jenneef Tsiyoon jechuun Yerusaalem keessa kan argamtudha jennee akka hin murteessineef namni ishee keessa dhalataa jedha. Israa'el keessa immoo baay'ee jira. Garuu amma namatu jedhame nama tokko. Kunis kakuu haaraatti yeroo laallu Giiftii Maariyaam kan gooftaan keessa dhalate Giiftii Maariyaam ta'uu nu ibsa. Egaan waa'ee ishee asoomnee hin maaliif isheen gooftaa filatamte yoo jenne faarsaa caalu yookiin mahalee Solomon isa jennu afur torba irratti yaa jaallatamtuu koo ati miidhagduudha xuriinis irra hin jiru jedha. Yaa jaallatamtuu koo ati miidhagduudha xuriinis irra hin jiru jedha. Miidhagina maalii haasaa laata Solomon? Miidhagina bifaa miti. Miidhagina cubbuu hin qabdu kee qulqulleettiidhaati. Yaadaan qulqulleettiidha. Fooniin qulqulleettiidha. Lubbuun qulqulleettiidha. Xuriin tokkollee xuriin addaam si qabatee hin jiru. Si wajjin darbiidhaan cubbuun dhufe hin jiru sirra hin jiru jedhee yeroo haasaan namni bahaalliyoo jenna bagabiir jenna banabiif jenna. Namni bahaalliyoo banabiif bagabiir jechuun yaaduudhaan afaan arrabaan dubbachuudhaan harkaan gochuudhaan waa sadiidhaan cubbuu raawwata. Kana keessa namni yoo gochuu baate illee arrabaan yoo arrabaan dubbachuu baate yaadaan nama cubbuun hojjenne hin jiru. Giiftii Maariyaam garuu dubbachuudhaanis yaaduudhaanis raawwachuudhaanis xurii yookiin cubbuu tokko kan hin qabne qulqulleettii taatee waaqayyoof kan argamteedha. Kanaafidha qulqulluu yaareed namni biyya keenya biqiltuu biyya keenya Itoophiyaa kan ta'e afuura qulqulluun kan inni qopheesse haasa'e namni waa'ee amantii yeroo haasa'u waa'ee waaqayyoo yeroo haasa'u amantiin guutame afuura waaqayyoon yoo ta'e malee yaada fooniin hin galuuf. Waa'een amantii. Kanaafuu maalidhee albiki na'ur wamintin laayileki. Kana jechuun maalidhaa? Ati waan tokko cubbuun sirra hin jiru. Cubbuun kan sirra hin jirre, xuriin kan sirra hin jire, jaallatamtuu filatamtuudha. Qulqulluu yaareed. Abbaan Heraaqus nama jedhamu nama biyya bihiinsaa barreeffama qiddaasee maaramii irratti qiddaasee maaramii kabajashee waaqayyoof immoo aarsaa kan ta'e. Qaddaasee jechuun aarsaadha. Qaddaasee jechuun waaqayyoof kan dhiyaatudha. Garuu yaadannoo Giiftii Maariyaam ulfina ishee achi keessatti yeroo waa'ee ulfina ishee yeroo dubbatu abbaan Heriyaaqoos maal jedheera? Wasoo bari'e nitsinnaaki leelihuu egzaabiraa fannoo habeeki malaakoo zasumuu Gabri'eel. Waaqayyo abbaan qulqulluna kee gaafa argu cubbuu kan hin qabne, cubbuun kan sitti hin buune, cubbuu addaam kan sitti hin dabarre, namoota addaamii jalqabee amma dhaloota gooftaatti cubbuun addaam hundumaatti faca'ee ture. Garuu achi keessaa kan ittiin faca'ee cubbuun addaam kan ittiin faca'an ishee duwwaadha. Kanaaf abbaa Heriyaaqoos abbaan samii irra taa'ee biyya lafaa kan hin ilaale hin millate garuu qulqulleetta keetiin arganne. Kanaafuu qulqullina kee ilaalee ifa ergamaa kan ta'e maqaan isaa Gabreel kan jedhamu gara keetti misiraachoo akkasitti ergee Gabreel akka inni dhufe ishee gooftaa akka isheen deessu waaqayyoon akka isheen deessu waaqayyo ishee irraa akka argamu kan inni misiraachoo himee qulqulluun abbaan Heriyaaqoos dhugaa ba'ee barreeffama qiddaasaa irratti dhugaa nuu ba'a. Kanaaf Luqaas 1:26 yoo dubbisne abbaa Heriyaaqoos annaasa'e kana achirraa qulqulleessineen argannaan. Ijoollee warri Giiftii Maaramiin kabajjan waaqayyoo waaqummaa isaatiin kan sagaddan waaqummaa isaatiin kan waaqeffattan waan waaqayyo haasa'e waan waaqayyo dubbate akka afuuraatti fudhachuu dhaga'uu amantiidhaan simachuu irra ala kana ala yaada ofiitiin yaada dhuunfaatiin bara teeknoloojii kana teeknoloojiitti hirkannee kabaja waaqayyoo kabaje salphisuun nuuf hin ta'u. Giiftii Maaramiif nu jaallannu jibbinus raajiin dubbatameeraaf maal jedhamee Isaayyaas 1:9 gooftaan raayyaadha. Gooftaan raayyaa waaqayyo utuu sanyiin hambisne ta'ee nuti uummanni akka sadoomiin taana turre
Akka gomoras hingubanna turreera. Kuno kakuu duraadha. Kakuu kuno raajicha dubbate. Kakuu haaraa keessatti immoo maaltu dubbatame yoo jenne Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa 29 irraa Paawuloos isa Isaayyaas dubbate sana akkuma sana utuu hin rabbisin utuu itti hin dabalin gooftaarraa yaa Waaqayyootu ciraa nuun hambifne ta'e utuu sanyii nuun hambifne ta'e utuu sanyii nuun hambifne ta'e akka gomoraa gubannee baqnee banna turre abiddan nu guba ture. Maal jechuudha utuu gooftaa ishee dhalatee nu dhufne ta'e amma gooftaan keenya kan foon koo nyaate dhiiga koo dhuge jireenya bara baraa qaba jedheera foon sana yoo irraa fudhate hubadhaa ijoollee Waaqayyoo foon sana yoo irraa fudhate foon sana ishee irraa fudhate dhiiga koo kan dhugeere dhiiga samii irraa fudhatee dhufe ishee irraa fudhate ishee irraa dhalatee dhufe kanaafuu foon ishee irraa fudhateen fannoo irra oole foon irraa ishee irraa fudhateen cuuphaa yoordaanos keessa xalaa du'a keenyaa kan inni balleesse foon ishee irraa fudhateen dhaabbateeti. Waaqayyoo qaamaan qabu qaama garuu giiftii maarame irraa fudhate dhiigi lolee sun foonni murame sun ishee irraati fannoo irra kana ulee sun kanaafuu utuu gooftaan maccaa gooftaan raayyaadhaa sanyiin nuun hambifne ta'ee akka sodoomiin gubanne ture akka gomoraas hin banne turree kan inni jedheef foon sanaan cuuphamee xalaa du'a keenyaa barbadeesse foon sanaan fannifamee dhiiga isaa gaafa dhangalaasu. Badiin keenya gara jireenyaatti argame du'i keenya jiraataa bara baraa ta'ee argame galataa fooqubaan ulfinni guddaan waaqayyoof haa ta'u galatiisaaf haa ta'u isheef immoo ulfinnaa ta'u. Egaa akka mana amantaa keenyaatti Efreem kan jedhamu biyya Sooriyaa maal jedhaa yaabbii kibiraa lamaariyaam imkulloom qiddusaan. Kana jechuun ulfinni giiftii maariyaam qulqulloota caaleedha. Ulfinni giiftii maariyaam ulfina qulqullootaa caala. Attamitti caala yoo jenne qulqullooti hojii isaaniin barumsaan hawaariyaatorraa raajotarraa fudhataniiti. Giiftii maariyaam garuu qulqulleettii qulqullootaa baattu waaqaa waan taateef ulfinni ishee isaaniin caala. Ulfinni giiftii maariyaam ilaatame waaqayyoon da'uudha. Waaqayyoon argamsiisuudha. Waaqayyoo gara meessa ishee keessa kan hin baatamne baatame. Mee eenyuun murteessa daangeessilaata waaqayyoon hin daangeessitee baatte ishee. Abidda baatte isheen eenyu kan hin dandeenye ergamoota kan hin dandeenye. Kanaafidha namni Sooriyaa kan ta'e Efreem qulqullichi Efreem yaabbii kibiraa lamaariyaam kulloom qiddusaan. Ilaa jaalalli giiftii maariyaam ulfinni giiftii maariyaam kabaja qulqullootaa caala jedhee kan inni dubbateef sababa kanaaf. Yiitii taabbiim kirubeel wata fadhee firiim suraafeel hiikkaan kanamaa inni giiftii maariyaam kirubeel suraafeerra hin caalti maaliif laata attamitti ergamoota caalti giiftii maariyaam beektootti mana kiristiyaana keenya. Qulqullooti filataman waaqayyoon kan jaallatan waaqoo kan isaan jaallate ulfina giiftii maara akka itti maaf dubbatan yoo jenne kirubeel suraafeel samii irratti marcuma isaa baatan malee isa hin baanne baachuus hin danda'an maal jedhaa yoo Isaayyaas hin dubbistan ergamoonni koochoo jaajaa qabu koochoo isaanii lamaaniin miila isaanii uwwisu koochoo isaanii lamaaniin fuula isaanii uwwisu. Koochoola isaan lamaaniin immoo handarraa hanga handarraatti balali'uudha. Maaliif miila uwwisu fuula waaqoo dhaabbachuu hin danda'u waan ta'eef. Maaliif ija isaanii uwwisu ilaaluu hin danda'u waan ta'eef baqanii dhumu waan ta'eef abidda waaqayyo. Isheen garuu abiddi kun utuu isheen baqsin abiddi kun utuu isheen gubin baatte. Kanaafidha kirubeel suraafeerra maariyaam hin caalti kan jedhamee dubbatameef waan dhugaa waan ta'eef baattuu waaqayyoo waan taateef. Ji'a sagaliif guyyaa shan gadameessa ishee isaatti yeroo baattu abiddata isheen gubne isheen baqsine isa deessee hoosifte isa deessee gatiitti duddatti baatte isa baatte qomatti baatte biyya Gibsii deemte innis hin ajajamaaf ture haadha isaatiin kitaabni dhugaa ba'a hin ajajamaaf ture gooftaan Iyyasuus kiristoos dhaladhee onagaa waa'een kee hin jenne kanaafidha kan isheen hin caalti ani abboottan keenya kan isaan dubbatan ammas akkasuma beektonni mana kiristiyaanaa. Tawaahidoo Itoophiyaadha. Isma konat taabota lahaduu zamqidisillaase
Isheen sillaasee keessaa qaama isa tokko ilma kan jedhame Yesuus Kiristoosiif haadha taatee argamteetti hoodha. Haadha taatee argamteetti. Addunyaan gaafa isheen haadha taatee argamtu addunyaatti ifatu ba'e. Ifa ba'e. Ergamoonni samiirraa bu'anii ijoollee tikee wajjin faarfatan. Maal arganii? Gudeeda armi giiftii maarametti faayisaa biyya lafaa arganii. Faayisaan biyya lafaa gudeeda giiftii maarametti mul'atti. Galatti guddaan isaaf haa ta'u. Ishee fi ulfinnaa ta'u. Ishee irratti argine gooftaa. Isheedhaan mul'ate gooftaan. Amannu dhiifnus kan dhugaan jiru. Isheedhaan mul'ate. Inni maal dadhabeeti? Samiirra gadi boo dadhabee miti. Ulfina ishee ibsuudhaaf jecha abbaa haadha malee kan ture. Booddee immoo abbaa malee isheerraa kan dhalate isheedhaan mul'ate. Kanaaf kabajna waan gargaaran miti. Waaqa isheen hin jenne waaqa baattu waaqa isheedhaan mul'ate foon ishee fudhate foon sanaan nu fayyise dhiiga ishee fudhate dhiiga sanaan nu fayyise nu qulqulleesse jenne kabajna ijoollee waaqayyoo. Faarsaa 131 lakkoofsa 13 irratti kan akka jedhutu jira. Ismaariyaa gziyaafee latsiyoon wa'aabdaraa kabatukkunnoo maahidaroo zaattiitii miiraafee laalem. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyoo tsiyooniin filateeraoo bultoota akka taatus jaallateeraoo kun boqonnaa kooti ishee filadheera isheerras hanga barbaraatti nan bula jedhe. Kana caalaa tsiyooni gaara eddii ta'e tsiyooni biyya eddii ta'e ishee keessaa kun amma barbaraatti boqonnaa kooti jedhe. Har'a mana giiftii Maariyaam Kiristoos Yesuus aarsaa isaa argachaa jira. Aarsaatu isaaf galaa jira. Amma keenyaa tsoomii filsataa keessatti naasee tokko amma 16 uummati keenya tsoomaa jira. Yeroo tsoomu garuu kan inni waaqeffatu waaqayyoodha. Isheef immoo yaadannoo isheeti waan ta'eef. Kanaafuu aarsaa isaa guyyaa guyyaatti maqaa giiftii maariyaamiin argachaa jira. Maqaan giiftii maariyaamiin galaafii jira. Utuu galuuf baates nu mataa keenyaaf jennee aarsaa laannaan malee inni amalummaa isaatiin kan waaqeffamuudha. Inni mataa isaatiin amala isaatiin ergamootti utuu hin jiraanne iyyuu nu miti ergamoota utuu hin jiraanne iyyuu inni galatoon jireenya isaadha. Amala isaati waan ta'eef nurraa nu ofii keenya kabajaa jirra ofii keenyaaf fayyinaaf gochaa jirra malee giiftii maarameessi ulfina waan daballuuf hin qabnu waaqayyoo ofiis waaqeffannaa addaa waan daballuuf hin qabnu inni akka itti amala isaati waaqeffamaadha. Kanaaf iyyuu egaan faarsaa 134 lakkoofsa 6 irratti kulloozaa faqada gabra egziyaabeer basamaayinii wabamidirinii waaqayyoo kan jaallate samiirrattis lafarrattis hin taasise. Waaqayyoo kan mormoo jiraate waa'ee maariyaamii maaliif akka itti godhe maaliif akka itti dubbatame kan jiru jiraate waaqayyoo ulfina laate hin godhe waaqayyo samii irratti erga mootasaa akka isaan achirra ta'an godhe lafarratti immoo bultoosaa kan ta'a giiftii maariyaamii fide eeyyatu morma kana lafarrattis waaqarrattis waaqayyoo kan barbaade godhe jedhee daawwitii nutti jira. Ijoollee waaqayyoo sagalee waaqayyoon buluu malee yaada mataa keenya ittiin daballu maaliif yoo sagalee waaqayyoo mormine of mormuudha akka jedhee barreeffamee jira. Roomee 8:33 irraa waaqayyoo kan file yeroo isaaniin ganaa kan waaqayyoo file eenyutu immoo ganaa ilaala. Kanarra darbee haadha Kiristoos Yesuusiin kabaja jalaa dhufoo kan jiru jiraate. Gaaf tokko fuula ishee jirutti miila isheetti kufeeroon dhiifama gaafatu immoo dhufa. Barreeffamee jira kunis kanarra darbee dhugaa kanarra darbee ani kabaja laadhu sagalee jechuun sagalee ulfinaati ijoollee waaqayyoo. Eenyuuf nu giiftii maaramii jalqabee ergamootatti daballee qulqullootaaf waaqas hin jennee sagalee waaqa laanneef hin beennu. Eenyuuf afaan guunee dubbanna sagada waaqummaa laanneef hin beennu sagada ulfinaa sagada kabajaa laannaaf anaafis nu marxifannee gajjennee ashama yoo jenne wal waaqeffanne miti wal kabajne malee kabaja guddaa walii laanne malee kabaja keenya irraa kabaji giiftii maariyaam hin caalu. Kanaaf kan kana mormoo jiraate kan waaqayyoo filee kabaje eenyutu salphisa eenyutu immoo ganaa jedhe barreeffamee jira waan ta'eef. Kan kana darbee ishee akka taraa namaatti kan lakkaa'u jiraate gaaf tokko naadhiisi giiftii koo balleessire dhee gara qalbii jijjiirnaatti hin dhufa. Kun immoo sagalee waaqayyooti. Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 14 irraa ani buufata miila kootii nan kabaja jedhe. Giiftii maariyaam buufata miila isaa qaama isaa guutuu turte. Buufata miila kootii nan kabaja. Warra si rakkisan warra si dhiphisan ijoollee si dhiphisan ijoollee siin kabaja si dhaawwatan morma isaanii gadi qabanii
kasoominaan gara kee hin dhufu. Walisit uffata hin dhumtu gara kophee miila keetiin sagadu. Yaa magaala Waaqayyoo, yaa qulqulleetti Israa'el kan taate Tsiyoon siin jedhuudha. Galati Waaqayyoof haa ta'u. Ijoolleen tawaahidoo dhugaa kana qabatteet kan jirti Maariyaam kabajju. Ilaalaa gaa yoo gaara jenne, yoo biyya jenne, biyyi kophee hin qabu. Gaaris kophee hin qabu. Yoo Tsiyoon gaara jennee inni fakkeenya isaa baricha Israa'eliif laatameera, biyya Israa'eliif gaara Israa'eliif laatameera, dhugaan garuu booddeen kan dhufte giiftii Maariyaam jennee dhasera. Kanaaf Tsiyoon ittiin bultoo koo Tsiyoon kan jedhee kan keessaa argame namni hundumtuu Tsiyoon jedha. Namni ishee keessaa dhalateera kan jedhame Kiristoos Yesuus giiftii Maariyaam irraa dhalachuu isaatiif. Yaa Israa'el qulqulleetti Israa'el, yaa qulqulluu Israa'el jedhamee kan barreeffame qulqulluu qulqullootaa ta'ee kan dhalate biyya Israa'el keessatti giiftii Maariyaam irraa Naazireeti kan dhalate gooftaa keenya Beetlehemitti kan dhalate gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos warri armeesaa tuffatan warri ishee arrabsoodhaan salphinaan itti dubbatan gaaf tokko miila isaanii mataa isaanii gadi qabanii fuula ishee dhufanii miila ishee jalatti kophee ishee jalatti akka sagadan nuudhiis akka jiran yaa magaala Waaqayyoo ji'a sagaleef guyyaa shan magaala Kiristoos Iyyesuus hin taateetti giiftii Maariyaam. Magaala Iyyesuus Kiristoos taate ishee keessa bulee samii irraatuu hin irratin lafa irraatuu ittiin dabalamin ishee keessatti garuu fooniin daangeffamee magaala godhatee keessa bulee dhufe. Kanaafidha ortodoksiin kan isheen kabajju giiftii Maariyaamiin. Eddi kana jedhine booda waa'ee garaattafuu giiftii Maariyaam waa'ee har'a yaadannoo maahiletiidhaan faarsaadhaan kabaja guddaadhaan kan kabajaa jirru kana waa'ee giiftii Maariyaam attamitti garaa giiftii Maariyaamitti haftee eewurraa dhalatte attamitti dhalatte kan jedhu gabaabsinee ilaalla waaqa qulqullootaa icciitii isaa nuuf ibsu. Maqaan abbaa giiftii keenya Maariyaam Iyyaaqeem jedhama. Armeen ishee immoo qulqulleetti Haannaa jedhamti. Maatiin abbaa ishee Iyyaaqeem jireenyi isaanii konyaa galiilaa kan ta'e yookiin awuraajjaa isa jennu durii. Konyaa galiilaa kan ta'e Naazireeti magaala Naazireeti. Eenyutu abbaan giiftii Maariyaam Iyyaaqeem. Maatiin Iyyaaqeem lafti inni abbaan ishee argame konyaa galiilaa kan ta'e Naazireetitti. Kan harmee ishee immoo maatiin harmee isheeti immoo Beetlehemi. Beetlehemi Haannaatti argame galiilaadha ammoo konyaa galiilaadha ammoo Iyyaaqeemitti argame. Iyyaaqeem abbaa Maariyaamiiti. Haannaan immoo harmee Maariyaamiiti. Iyyaaqeemiif Haannaan fuula Waaqayyootti gadi kan of qaban kasoominaan kan jiraatan kadhannaadhaan tsoomaan kan jiraatan fuula Waaqayyootti gadi of qabaa kan turaniidha. Ijoollee Waaqayyoo Lukaas boqonnaa tokko lakkoofsa 6-7 yoo dubbisne waa'ee Zakkaariyaasiif Haannaa ilaalla fuula Waaqayyootti qulqulloota turaniidha. Eddii jarri kun qulqulloota ta'anii haati Waaqayyoo amma qulqulleetti akka taatu kana baruun nu rakkisu. Jarri kun eddii nama biyya lafaa argamsiisan Yohaannis isa qulqullicha. Isheen garuu samii utubaa malee kan dhaabe lafaan ammoo kan diriirse isa galaana irratti kan dhaabe kana deesse. Kanaafuu Waaqayyoo jarri kun kasoominaan argamanii fuula Waaqayyoo qulqulloota turaniidha Zakkaariyaasiif Yohaannis yeroo dubbatu. Iddoo jarri kun qulqullootaan qulqulleetti qulqulloota kan taate giiftii Maariyaam amma makka taate maaliin mul'ate waa'een qulqullina isheeti gooftaa Waaqayyoon da'u isheetiin qulqullina ishee mul'ateera. Gaan jarri kun lamaan Haannaa fi Iyyaaqeem qabeenya guddaa qabu turan qabeenyi kun iddoo sadiitti qoodamu kun harki tokko mana Waaqayyoo ittiin ijaaruu mana Waaqayyoo ittiin tajaajilu harki tokko iyyeessaaf laachuu harki tokko immoo mataa isaaniif maatii isaan kan ittiin bushan turan akkas turan namooti Waaqayyoo anaafis waaqa ijoollee waaqa anaafis baay'ee qanuu kenneera Waaqayyo ogoo mana Waaqayyoo qoonnee laana laata iyyeessaaf laachaa jirraa laata maatii keenya immoo kunuunsilee qabnaa irra immoo ofitti tola laata ofii keenya akka amantaatti ofii keenya haa ilaallu akka kanaatiin jarri kun fuula Waaqayyoo jaallatamoo kan turan garuu waggaa 20 mucaa dhabanii turan eenyutu Haannaaf Iyyaaqeem dhalan qaban turan. Qabeenya kana qabu qabeenya isaanii Waaqayyoon tajaajilu iyyeessaaf laatu maatii isaanii kunuunsu garuu utuu kana ta'ee jiru kasoominaan beekamoodha qulqullinaan beekamoodha sagadaan tsoomaan beekamoodha kana ta'anii garuu mucaa dhaban. Mucaa dhabuutti hin boo'u malee mana dhoowwattee Waaqayyoo hin komanne garuu hin boo'u boo'ichaan ibsu turan.
utuu boo'ichaan ibsanii waggaa 20 caadhamanii boo'uu isaaniitti guyyaa tokko lamaan isaanii kennaa qabatanii gara mana qulqullummaa dhaqan maal gochuudhaaf yaa waaqa mucaa nuu kennee kadhachuudhaaf. Isaatti nu dhoowwatte ibsiin koman garuu akka nuulaattuuf immoo si abdan jedhanii aarsaa fuudhee kan. Akka kaduu kakuu duraatti aarsaa qabatee kennaa qabatee namni dhaqu mucaas baadhatee ture. Seera leeyootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 6-8 ta'uu ilaallee namni mucaa dhiira argatu amma guyyaa 40 mana tura gaafa guyyaa 40ffaa waan mana qulqullummaaf ta'u aarsaa baatee akka mucaa sana wajjinidha. Mucaa durbaa kan argate immoo gaafa guyyaa 80ffaa ilaala asirratti ijoollee waaqayyoo kiristinnaan dhiiraa guyyaa 40ffaa fi kiristinnaan durbaa guyyaa 80ffaa fakkeenyi isaa kakuu duraarraati. Seera lubootaa boqonnaa 12 dubbisaa hin argattu. Kanaaf haati jedhe yeroo sana hoogganaa lubootaa kan ture yookiin immoo qondaalaa lubootaa kan ture maal ittiin jedha Yisaakor jedhama yookiin immoo Roobeel jedhama maqaansaa lubi kuni hangafa lubootaati. Isin mucaan qabdan utuu mucaa harkatti hin baate maa ijaarsaaf deebiftan eeguuf maqaa eenyuun fiddan meerre mucaan jedhee tuffateedha. Isaanis bu'aa garmaa isaatti deebi'an maaliif kakuu duraa keessa mucaa wajjin kan mucaa nuu laatteedhaniitu aarsaa geessu waan ta'eef amma isaan harka duwwaa dhaqan. Kanarratti Waaqayyoo ergamaa isaa ergee fi akka jedhe yaa Iyyaaqeem ergamaa waaqoo nama sodaachisa waan ta'eef koochoo uffatee dhaqaa kan isaan beekan nama mammoo nama hin beekne arganii hin aaniiru sodaataniiru. Yaa Iyyaaqeem na arguu keetti hin sodaatin ani misiraachoon sitti himu dhufe. Hin sodaatin Saaraan waggaa 80ffaa isheetti akkuma Isaaqeen argattee haadha mucaa taate akkasumatti Raahelis immoo dhabduu kan turte boo'aa kan turte booddee garuu mucaa nagaa Waaqayyoon kan sodaatu Yoosefin kan baachise isiniinis nama nagaa tokko isin baachisa. Gammadaa mucaan argattu Waaqayyoo waan dadhabuun hin jiru. Kanaafuu haati manaa kee Haannaan mucaa durbaa siideessi maqaa ishees Maariyaam jettee hin waamti. Garaa gadameessa harmee ishee keessattis isheen jirtu hafuurri qulqulluu isheerran bula ishee Maariyaam dhalattu kanarraa garaa gadameessa Haannaa keessatti hafuurri qulqulluu ishee keessa bulaa ta'eetu misiraachoo ittime. Kan addi ittime booddee Haannaa immoo qofaa jirture ishee bira immoo dhaqe. Yaa Haannaa hin sodaatin na arguu keetti hin na'in ani misiraachoon sitti himuu dhufe. Hin sodaatte hin roqomin misiraachoon sitti himuu dhufeeti. Kanaafuu ati kadhannaa kee waaqayyoo si dhagaheera. Imimmaan keessi si mateera. Kanaafuu fuula waaqayyootti qabattanii kan dhiyaattanii mucaa dubartoota keessa adda kan taate Maariyaam kan jedhamtu hin argatta. Kanan sitti himuu dhufe ittiin jedhee misiraachoo kanatti hime. Misiraachoo kana yoo Luqaas boqonnaa 1:28 irraa ilaaltanis Gabreel Maariyaamii mattiyyuu akka isheen gooftaa deessu mucaa deessaa ilma deessaa ilmi kun immoo waaqayyoodha ilma waaqayyoo jedhama misiraachoo akka itti hime kitaabni qulqulluu mirkaneessee jira. Agaagiiftii Maariyaam akka kanaatiin misiraachoo ergamaa waaqayyootiin jarri gara bulu turanii gaafa misiraachoon ergamaa waaqayyoo isheettis abbaa manatti armaatti gaafa himu siree isaanii tokko irra bulanii gaafa bulan kun eeyyama waaqayyootiin kan ta'edha. Eeyyama waaqayyoon kan ta'e bara 5484 bara 5484 giiftiin keenya haati waaqayyoo Maariyaam gadameessa harmee ishee Haannaa keessatti haftee bara 5485 ginboot yookiin caamsaa gaafa tokko dhalatte ulfinni guddaa isheef haa ta'u. Kan isheen nuuf laates waaqayyoo galannaa ta'u caamsaa gaafa tokko dhalatte giiftii Maariyaam. Yeroo kana ilaalsisee abbaa Hiriyaaqoos akka jedhe oodingil akkoo bafitoota danas zatas annaski aallaa barukaabee zaba higg mahaannaa wayyaaqeem toolerki. Kana jechuun yeroo hiiknu yaa dubaroo ati akka dubartoota tokko tokko gaa'ila alaan gaa'ila malee seera malee kan alatte miti. Seera qabeessaan warra wal fuudhe gaa'ila seera qabeessaan warra wal fuudhee argame Haannaa fi Iyyaaqeem irraa qulqullinaan garaa ishee taftee qulqullinaan dhalatte jedheetu
qiddaasee maariyaamitti waa'ee dubaroo maariyaam dhugaa ba'a. Kanaafuu giiftii maariyaam akka kanaatiin biyya lafaatti nu argamte bara 1500 kun kakuu duraa keessatti jiru. Bara abaarsaa isa jennu, bara cubbuu isa jennu karaa addaamiin nutti dhufe. Bara 1500 waggaa 15 yeroo ishee guutu umurii ishee kanaan ammas inni armee ishee misiraachootti hime Gabriel qulqulluun gara ishee dhufee misiraachoo itti hime. Waggaa meeqa isheetti? Waggaa 15 yeroo ishee guutu. Isheenis bara garaatti ishee hafe Kiristoos Yesuusiin misiraachoo ergamaa Waaqayyootiin eddii garaatti ishee hafe booda bara 1501 akka kakuu haaraatti gooftaan dhalate guyyaan dhalate jalqabe kakuu moofaa darbee barri abaarsaa darbee bara haaraa dhaabbate waan ta'eef bara gammachuu bara fayinaa ta'e waan ta'eef giiftii maariyaam umurii waggaa 16 isheetti gooftaa keenya taasisaas gaafa 29 deesse. Eessaa dhufteen giiftii maariyaam kana fakkaata ijoollee waaqayyo egaan akka kanaatiin jiraachaa turte waaqayyoon baattee biyya Gibsitti utuu baqattu yeroo qaanaa zagalilaa wajjin jirti bishaanicha gara daadhiitti yeroo jijjiiru maaloo daadhii jalaa dhumeetti kan kadhatte hir'uu jaraa kan goochisiifte giiftii maariyaam lafani dhaqetu biraan hafin gaafa fannoos fannoo jalatti illee yeroo inni fannifama fannoo jalatti. Fuulli ishee jijjiiramee ilma ishee tokkicha dhabde waan ta'eef ilaalee akka hidhe ijoollee waaqa kanaaf isin fannoo irra teenyee harme keenya yaadan dhugaa sobna yoo ta'e eenyu ta'u eenyu lallabaa ta'u qaddaashii eenyu fannoo irra taa'ee duudhaatu qophaa'u harmees akka yaadatu abbaas kanatu hin jiru amma hin argutu amma hin du'a jedhetu bibirrata malee garuu giifti gooftaan keenya kiristoos fannoo irratti waxxarameetu jiru. Giiftii isaa harmee isaa achi gadi harmee isaa qabu sana isheedhaaf ni tokkicha isheen isa malee hin qabdu mucaa gara biraan qabdu akkas jedhe. Yohaannis ilma Zabdiyoosi Yohaannis obbolaa qaba Yaaqoob obboleessa isaati wajjin Yohaannis achi jala ture jaalallee waaqoo kan jedhame Yohaannis amma du'aatti fannoo isaa jala kan hin dhimne Yohaannis harmee waaqayyoo wajjin jala taa'a ture yaa harmee koo jedhe. Yaa dubartii nana jedhe dubartii jechuun akka seera uumaatti boqonnaa tokkorraa ulaaltan foon kooti qaama kooti lafee kooti turuu kooti jechuudha malee saalaan addaan baasu jechuun dubartii jechuun macaafa qulqulluutti foon koo lafee koo turuu koo jechuudha addaan gaafa hirribaa dammaqu lafee isaa gaafa nama taatee argu lafeen kun lafee koo irraati foon koo irra kanaafuu dubartii jedhamtu jedhe achirraa kee gooftaa jecha addaamiin yeroo dubbatu yaa dubartii nana jedhe. Yaa lafee ku yaa cinaacha ku si keessaan ba'e qofaatti naftu ilaa ilmi kee har'aa jalqabee ilmi kee Yohaannis immoo akkas ilaale ilaa haadha keedhe maaliif akka jedhe Yohaannis haadha qaba akkuma tasaa maaramee namtu maqaan ishee waati mana Zabdiyoos haadha qaba haati isaa garuu tun beekin du'a fiftee turte. Egaan haati manaa Zabdiyoos haati Yohaannisiif Yaaqoob gooftaan Yerusaalem naqaa achitti mootii ta'a yeroo jedhu icciitiin. Qubeen nama ajjeessa ijoollee waaqayyo hiikkaan garuu nama fayyisa jechi dheedhiin wangeelaa akkumatti dubbisne hoote nama ajjeessa ishees duutee turte maaliif yaa gooftaa koo eddii Yerusaalem naqxee mootii taata ta'e inni mootiin taa yeroo jedhu icciitiinsa dhaqee fannifamuudhaaf isa inni fannoo irra ol ba'uun mootiin taa'edhe isheen garuu dhuguma mootummaa biyya lafaa seeteetu maaloogaa Yaaqoobiin karaa mirga kee. Yohaannisiin immoo karaa bitaa kee naa dhaabe bukkee naa dhaabe tokko giraasmaach tokko qanyaasmaach naa taasisi ka ulfina naa dhuuf ka taayitaa naa dhuuf ka itti garatte. Hin danda'uure dheegooftan waan kadhattan hin beettan xoofoon dhuguu danda'u hin danda'uure xooficha dheeguu danda'u garuu waan hin ta'u hin danda'anidha. Du'a kadhatteef tun beekin icciitii wallaaltee du'a kadhatteef kanaaf kadhannaan beektu waan ta'eef giiftiin haati waaqayyoo garuu. Kadhannaa namaa beetti waan ta'eef gara laafitti waan taateef waaqayyoon baattee duukaa gidiraa argaa turteetti waan ta'eef gidiraa namaa beetti hir'uu qaanaa galiilaatti argamtee bishaan sana badaarii dhumeettee kadhattee guuchisiifteetti waan ta'eef ilaa haati kee kadhannaa beettu haati hafuuraa ishee kanaadha fudhuu galeedha. Isaan isheedhaanis immoo ilaa mucaa keedha ani yoo dhabde kunoo mucaa keedha
Yohannisun dakenya bakka bo'e fudhatee gali nuti fudhanne agallu amantiidhaan jaalalaan fudhanne agallu giiftii Maariyaam eebbarganna waaqayyo biraa surraa guddoo arganna. Yohaannis fudhatee galeedha kitaaba qulqulluu fudhatee gale mana isaatti eebbargate ka'a. Akkuma bidaaraan taabota waaqoo fudhatee galee mana isaa keessa jajaa kaa'ee manni isaan eebbifame qabeenyi isaan baay'ate dhimma akkuma ta'e giiftii Maariyaam fudhatee galee argamteetti giiftii Maariyaam maatii waaqayyoo fudhatee galee Yohaannis. Nusi amantaan fudhannee agallu kanaafidha isheen agaan jiraattee giiftii Maariyaam amma kana duukaa turtee waggaa ishee umurii ishee 64 bara 48 yeroo ta'u xirri gaafa 21 guyyaa sanbataa biyya lafaa kana akka boqotte kitaabi seenaa mana kiristaanaa ortodoksii nutti himan. Eddii duute maal barbaachisaa kan jedhamu jiraachuu danda'a hundaa manaa miisla. Hunda manaa miti kan gama jiraachuu danda'a. Afuura seexanaan guutame afuura xuraan guutame waaqayyoon kan hin simanne waaqayyoon dhugaadhaan kan jecha waaqa hin fudhanne boba'aan jiraachuu danda'a. Garuu kitaaba qulqulluu fooniin boqochuu si malee lubbuun akka isheen jirtu dhugaa ba'a. Maal jedhee faarsaa 44 lakkoofsa galirraa wati qawwuum nigist bahimaanika baalbaa sawarq wuxift wahubirt ilaa mootittiin wayyaa miidhagaa warqeen gonfamtee. Uffata miidhagaadhaan ulfina guddaadhaan kabaja guddaan taatee fuula waaqayyoo karaa mirgasaa dhaabatti jedhamee barreeffamee fi jira. Egaan ijoollee waaqayyoo giiftii maaramiin kabajuun yoo kabajne ulfina arganna yoo tuffanne tuffatamna. Akka jedhe barreeffame Isaayyaas 58 lakkoofsa 13 irraa kan waaqayyoo kabaje kan waaqayyo ulfina kenneef. Kabajamaadha yoo jette karaa dhuunfaa kee karaa yaada keetiin irra deemuu yoo dhiifte waan hin taane jecha ceephoo haasa'uu irraa of qusattee yoo kabajje yeroo sanatti waaqayyo sitti gammada lafa guddaatti ol si baasa qabeenya abbaa kee si nyaachisa waaqayyo afaan isaati kana dubbateeraati yoo jedha. Nama waaqoo kabaje kabajamaadha yoo jette hin kabajamta qulqulluudha yoo jette hin qulqulloofta. Guddaa yoo jette guddaa taata jedhamee afaan Isaayyaasiin ilaalaa gaa waaqayyoo kan kabaje kabajamaadha jechuu qabna jechuudha. Kan waaqayyoo qulqulleesse qulqulleetti jechuu qabna jechuudha. Haa ta'u waaqayyoo qulqulleetti waan taateef nuus qulqulleetti jenna. Gabriel kabaje ijoollee waaqayyoo mee biyya lafaa irratti giiftii Maariyaam biyya lafaatti ergamaan samii irraa dhufe abbaan hin filatee bultoo ilma isaa taasise. Ergamaa gabree biyya samii irraa gadi bu'ee qulqulleettidhaati. Dubartoota irraa adda kan baateedha. Dubartoota warri kaanii nama dhibee miti. Namoota baay'ee ture garuu cubbuu addaa hin fudhatamaniiru. Cubbuu addaa hundaa gaagaheera. Inni garuu maal isheedhaan? Ati dubartoota keessaa addaan kan taateedha. Cubbuun sirra hin jiru jechuudha. Otoo gooftaan dhalatee hin dhufne cubbuu hunduma keenya fudhateera. Garuu isaatu ishee irraa dhalatee dhufe nu qulqulleessa. Waaqayyo immoo giiftii Maariyaamiin xurii qabdi addaame jechuun waaqayyo xurii irraa dhalatee isaaf safuu loottuus baasa jennu isaaf galata guddaa naa ta'u waaqayyo akka ittiin dubbatamuuf. Kanaafuu qulqulleetti Maariyaam irraa dhalate cubbuun addaam kan ishee hin qaqqabne irraa dhalate ergamaa gabreetu dhugaa ba'eef ati qulqulleettiidha dhugaa ba'eef. Elsaabeet immoo keetti giiftii Maariyaam ammoo itti deebi'ee. Elsaabeet immoo jajaa ulfooftee Yohaannis ulfooftee jirti. Adaadaa kee kan taatu fira kee kan taatu Elsaabeet eddi ulfooftee jajaa. Yeroo naaf falmitee turte giiftii Maariyaam anoo dhiiraan beekutti. Anoo dhiiraan beekutti anti kun ta'a. Ani dhiira beekuudhaafis dhiira heerumuufis taasisa karoora kana hin qabu. Kanaafuu mana waaqoo keessa jiraachuudhaan koo gaafa jettu waaqoo waan dadhabamu hin jiru. Adaadaan kee akkuma kana otoo yaaddu kunuu eddi ulfooftee jajaa ta'eera gaafa jedhu innaate isheenu. Namni waggaa 86 da'uu hin danda'u waan ta'eef naate waaqa waan dadhabamu hin jiru kunoo isheen ulfoofteetti gaafa jedhu kunanni bakka mati beelanni eddii akkas ta'e ergama waaqayyo hanke dhiiraan barbaachisu afur qorqoorroo sirra bula abbaatu si filate ilma si keessa bula ilma waaqayyooti ni keessaa ba'u dhiiraan miti abbaa manaan miti ati hin qabdu kana jedhee gaafatti immoo kunanni bakka mati beelanni naafatoo akka sagalee kee an fuudheera siman dheeretti. Kanaaf Elsaabeet immoo idduma ergamaa qolatti adaadaan kun idee ulfooftee jajaa taate akkuma dubbisatte fiiddee gaara Yihudaa kana baatee fudhattu balbalatti warra manaa yeroo isheen jettu sagalee giiftii Maariyaam gaafa dhagahu ulfi jajaa Elsaabeet keessatti hin utaaleedha
Hulfinni galata guddaa waaqayyo baatu waaqayyo maaltu dadhabama hin utaaleedha ijoollee waaqa hin utaaleedha jedhu oguma utaalsaaf iddoon hin gahaa hin utaale tumta hin sagade eenyuuf giiftii maadha maaliif hafuura waaqayyoon bitamte ka hafuura waaqayyoon irra buleera inni ishee keessa jiru ulfinni ulfi suni gooftaa waaqayyo waan ta'eef hin sagaddeefiti haati gooftaa ko'itte ilaala giiftii maadha miira olfooftu waggaa 15 eelsaabeetu immoo muri ishee soka dulloomteetti dulma isheetti yaadate haati gooftaa ko gara koo dhufune. Maali naasofte yettan afura qulqulluun guutamteedha kitaabi qulqulluun luqaas tokko 42 amma 43 tti dubbisaan argattu maali jedhe haati goofta afura qulqulluun guutamteedha sagalee ishee guddifteedha meeqan keenya tulfina giiftii maan dubbisee beekaa laata meeqan keenya tuwaa ulfina giyaadha waaqayyo dubbisee ummata dhageesse beekaa laata kunoo gabreeloon dubbate eelsaabexe ol kaaftee dubbatte eelsaabexe ol kaaftee dubbatte sagalee ishee ol kaaftee afura qulqulluun guutamte sagalee waaqa dubbachuudhaaf. Haadha waaqayyo baruudhaan afuuraan guutamu barbaachisaadha. Afuura qulqullummaa ofuma keenyaaf guunna miti. Kasoominaan, gadoof qabuudhaan, amantiidhaan, tsoomaan, laguudhaan, waaqayyo bitamuudhaan, qulqulloota kabajuudhaan kan nuufuudha afurii qulqulluu. Kanaafiidha. Kana wanta argeef qulqulluun Gabriel samiirraa dhufe kan kana ittiin haati gooftaa koo gara koo dhufuun attamitti naaf taanaati jabiraa dhaqa malee jettee nagaa gaafatte jedha. Agaa ijoollee waaqayyoo har'a kan kabajaa jirru. Giiftii Maariyaam guyyaa isheen haadha ishee gadameessa harmee ishee keessatti haannaa keessatti hafte har'a fayyinatu nuu ta'a abdiidhaan raajoti fayyinni ta'a dhalatee dhufe nu fayyisa jedhanii kan dubbataa turan sun kan itti raawwate inni ishee addunyaa fayyisu immoo kunoo callama dukkanni hin bade ifa dhufe ilmi hin dhalate kun mallattoos ni ifaa ta'u ilmi. Durbi durbummaadhaan ulfoofti durbummaadhaan deessi maqaasaa Amaanu'eel jetti jedhe Maatiyoos immoo yeroo kana hiiku Amaanu'eel jechuun waaqayyo nu wajjin ta'e jechuudha. Waaqni nu wajjin ta'e kun giiftii maarame keessaa argame isheetu da'e ishee irraa ulfinaan argame yeroo du'a dhaqullee laafuudhaa haati koo haadha keessa naa taatu jedhee nuu kenne karaa Yohaannisiin akka kabajnu akka eebbarra ishee argannu nuu kennamte haati keenya giiftii maariyaam waa tokko malee dadhabbii malee nuu laatamte haati waaqayyoo kanaafarraa akka amantaa ortodoksiitti giiftii maariyaam waaqayyoo gaditti ergamootaa olitti ulfaattuudha kabajamtuudha baattuu waaqayyoo tennee kan kabajne jaallannu kanarraa kan ka'edha kan addunyaa na beeku hundumtu ayyaana kana ayyaana giiftii maariyaam guyyaa isheen gadameessa. Harmee ishee haannaa keessatti hafte kabajaa jirraate kan kanaan nu ga'e waaqa keenya ilma ishee kiristoos yesuusiif galati guddaan haa ta'u harmee keenyaaf ulfinni haa ta'u ayyaana kana ayyaana nageenyaa ayyaana ulfinaa ayyaana jaalalaa nuufaa taasisu biyya keenya Itoophiyaa nagaan nuufaa yaadatu lubbuu akka malee darbu dhiiga akka malee dhangala'u lafee akka malee cabu biyya badiirraa uummata godaansarraa nuufaa tiksu waaqa Israa'eel. Abbaaf ilmaaf afura qulqulluu waaqa tokkichaaf galannaa ta'u ameen. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee abbaa warraa warbiyyoo dhumaa.